Orma barreeffadhu fi bilbilaa agarsiisee qoy mube. Bilbiliif. Asirra mube kana. Ofiin boontuu warra tuulamaa jechuudha. Jirti mube jirti asirra jirti. Harkisee galcheera alaali mubaarak. Galatoomni tokko isiidha. Sheer walii godhaa. Ofiin boontuu akkam jirta asitti deebine giiftii koo. Nagaa galata rabbi nagalchisin jechaan ture mube warqi nagaa keedha akkam mo'itii kaafadhuuti naanaa saayitas gabbaa'e. Tokkoffaa irratti namichi kun nafxanyaadha diina keenya. Namicha kanaaf osoo hin taane maatii kee biyya jiraniif maatii baay'isee biyya jiraniif yaaditi dhugaa jirtu dubbadhu. Dhugaa haqa jirtu lafa kaa'e. Micoo mana ijaazaa hin geenye jettee Mubaarakitti himte. Micoo mana ijaazaa geeche jirti. Nyaattee dhugdee raftee bultee kaatee hojiin geessa jedhee mana ijaazati fuudhee ba'e namichi. Bilbila irraa fuudhee. Ati mana ijaazaa hin geenye jettee ni miti Mubaaraki. Shufeeratu dhaqee fuudhe silaa dallaalaa bira hin geenye jettee ni miti. Shufeera baangaalii malee nafxanyicha bira hin geenye jettee ni miti. Akkamitti immoo dallaalatti maallaqa kennattee maallaqa ishiin dallaalichatti kennattee sinii galchaa buukii keessan ergadha jetteerree maatii baay'iseeti. Kana qofa naa deebisi. Mana achumatti na dhagaa jechuudha uummanni. Thank you ofiin boontuu nan dagadheeyyuu. Galatoomi. Hunda isaa yoo dhiifteyyuu. Mucaan kun sagalee si waraabameera maallaqa warqee gaaffichuma irra si deebi'a. Akkamitti isiin amma ragaa Afrikaan qabanaan jettetti ofiin boontuun dhaabi jennaan dhaabde malee dhaabbadhu jennaan dhaabbatte malee viidiyoo jettee faallaa keenya deemaa turte. Dhaabbadhu jennaan ishii erganaan jettee dhaabbattee viidiyoo kaaftee hoo jala malee ukkaanfamtee jirti mucaan jettee iyyaa turte. Qobaasi atamma maatiitti isa dawwaltee sagalee kee barbaadde sinna keessa na bira jira. Dawwaltee mucaan duute jirti. Buukii keessa ergadhaa. Maallaqasii isinii erga jetti eessaa fuute maallaqasii. Maallaqa micayyooni mana madaamii teessetu jechuudha. Tiraanisfeer goosiste malee harkatti baattee miti kan isheen jirtu. Maallaqa erga gashatteeyyuu torbee lama mana madaamii teessee torbee lamaa sana booda kaatee jechuudha. Madaamii ishee akkaataa danda'amaa ta'een haasofsiistanii gaafachuu dandeessu. Birriin kan inni gale ankaawuntii irratti galee ankaawuntii irraa bahee namichaa jira. Akkaawuntii eenyurratti? Ankaawuntiin isheen irratti gashite amma na biraa formaata ta'ee jira garuu isiniif hin fichisiisa abbaasaa jechuudha. Abbaa ankaawuntii eenyurratti jenne adiidhaam. Gaaffiin koo akkaawuntii eenyurratti galchiifte? Maqaan isaa Rabiffaan barraa'ee jira. Ankaawuntiin ani fuudhee ishiitti ergee isarraa immoo namichi immoo baasee fuudhee harkatti qabatee jechuudha. Birri yogaa kaaniyyuu ishiin ankaawuntii maan ergite malee harkatti Birrichi birrii meeqa? Birrii 3,000. Riyaala 3,000. Riyaala 3,000? Bira jira birricha amma? Ana bira hin jiru namicha harka jira. Namicha kam? Isuma dallaalaa isuma Itoophiyaawii jechuudha. Isuma ishii baasisuudhaaf yaalii gochaa ture. Isarratti galfatteetu birrichi maal akkaawuntii isaa irra galee? Birriin ankaawuntiin inni irra gashu ankaawuntii nama biraatti ergamaa inni immoo nama san irraa hin fuudhaa jechuudha. Birrii ergachuudhaaf yeroo ijoolleen kaate ankaawuntii itti ergaa gisee immoo biyyatti zarazaranis ankaawuntii isaanii itti ergataniitu ankaawuntii san irratti asii achee zarazarsiisafi jechuudha. Kan inni irratti gashisiisu kan birrii achitti bira dabri hayyee kan birrii bakka sanitti bira dabri. Micoon tun adagaa konkolaataatiin duutee miti. Mubena obsiti koshi micoon tun adagaa konkolaataatiin duutee miti reeffi ishii echa dhaqeree reeffi sareetuun badu biyya arabaa keessatti reeffa namaa dhiisi tokko. Lammata bilbilli ishii eenyu harka jira. Ammaan tanatti bilbilli ishii eenyu harka jira. Haadhaaf abbaan maal jedhan beektaa? Ilaa ammas asirratti siifan jabeessaa obse. Haadhaaf abbaan adda. Ilaa as jala jiran obbolaan. Nagaasaan waliin turte miti nagaasaadha. Faaziriin dhaggeeffachaa jiru kunoo. Faaziriin dhaggeeffataa jiru miti abbaan akkanaan jedhanii bilbilli siin hojjaa imimmaan lolaafataa jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Imimmaan lolaafataa eessatti? Biirootti. Biiroo mucaa kana erge dhaqee qabeeraadhaan maatii wajjin. Viidiyoo keessa dhaabadhe isinii waraabeeraan. Ilaalaa na jala galaatti. Bilbilli siinii dalagaa jedhan abbaan.
Garaabbaati wala kaan diguuttatanii dawwalan. Bilbilli siinii dalagaa eenyuun ka jira jedhan abbaan. Amma na jalaa kaaftii jedhanii kunoo hosobe kunoo dhataa jabu. Bilbilli siinii dalagaa eenyuun ka jira jedhan abbaan. Simkaardiin micayyoo haga har'aa dalagaa jira. Simkaardiin bosee hin dalaga. Nuti mana maadaamiti gaafa bannu muubee naaf obsi xiqqoosi ila warqii maatitu biyyatti wal nyaata. Micayyoon tuni hin boqanne lubbuun jirtu kaamsitanii jechidanii baasisi namicha sana. Wanto ibsi. Abbaanii adubbatan. Abbaa keenya. Ila laali Mubarak. Bilbilli iwama inkasani iwama wame jedhi maan godhu bilbila kaasanii sagalee ugaa bilbilli birrii cij godha infixa ittan guutaa hiwama cij godha akka inni bilbilli nama harka jiru nan beeka sagalee nama biraatti kenneen nama araba jiru nama sagalee isaanii beeku itti dawwali jennaan bilbilli kun eegan harka dhufe dubartiin bilbilli kun eegan harka dhufe ji'a tokko jette booda immoo xiqqoo turanii dawwallaan dhiiratu kaase dhiirri immoo kaafnan bilbilli kun torban tokko eegan harka dhufe jedheen abbaatu taphata maaraam. Garawaadhaan micayyoo tana guyyaa Mubarak na amani araba kiyya narraa kuttanii reeffi micoo tanaa yoo argamee ba'erree muubee goofticha koo na dhaggeeffadhu reeffi micoo tanaa yoo argamee ba'erree meedikaala irratti guyyaa kam duute yoom duute ni mul'ata. Micoon tun mana maadaamiti baatee mana ijaazaa dhattee guyyaa sadaffaatti hojiin geessa jedhee baase. Hojiin geessa jedhee mana ijaazatii fuudhee ba'e namichi warqii. Warqii namicha kana dabarsi qaama seeratitti kenne.